Assalamualaikum jirtu ilmaan Oromoo kan fayyadisi baga jiraatan biyya har'aa kana keessa Ramadan maal fakkaatan ni jabaatan walilaa rabbi ta'ala isin jalla akka bidaa keessanii har'aan tana waan bareedduu isin qabadhe isin dhufee isinis immoo keessan kan hatamee jiru akkamitti akka argitanii fi nama hatame sanirraa akkamitti akka ofirraa hiitanii isin barsiisuu dhufee san dura osoo achiin geenye warri maatii chaayinaalii ta'in maatii chaayinaalii akka taatan isin gaafadha. Chaayinaalii kiyya argachuudhaaf aaniin tooppii jettanii itti barreessitanii akkanatti isin dhufa gattuu jettanii mallattoo kana tuutanii mallattoo kana warri gara gaditti warri akkana dhooytanii dhiistan fa'aa jira. Sabskraayibii goone jettanii warri akkana dhiistanii fa'aa jira. Garuu akkana sabskraayibiin ta'uu mallattoo ol jettu tana gattuu jettanii akkanatti sabskraayibii ta'aa jira. Galatooma waan sabskraayibiin gootanii maatii kiyya taataniif ammaaf gara barumsa keenyaa darbinaaf barumsi keenyaa gara iimooti. Iimoo seennaa tokkoffaa iimoo kana ammoo laazima iimoon kuni appiteetii ta'uu qaba awwalaa. Nama appiteet ta'e qofarraa akkana jedhama mallattoo isaa jala kanatti ni argitan fakkaata. Jala kanatti mallattoo iddoo tana yoo qabaate appiteet ta'a jechaadha. Nama iimoo beektaa osoo hin taane iimoo oriijinaala. Kana waan ta'eef mallattoo iddoo tana gadi tuuta. Isin mallattoo yaadaa hoggaa mallattoo iddoo tana gadi tuuta maaltu dhufaa morka jedhu kana dhufaa jalaatti. Morka jedhu kana ni seenna keessa. Hoggaa kana morka jedhu dhufe eessa dhayinaa sitingi keessa seenna. Sitingi gadi tuuta. Xiyyaa waan fayyadamneef yoo isin hin galiniif sootuma laalaati isiniif galee yaada. Ammoo itti akkana dhufe iimoo akkaawunti sitingi jedhu keessa seenna. Iimoo akkaawunti sitingi hoggaa akkana seenna amma maal jedhaa cheenji nambar jedhaa akkasumatti gadi tarraa'ee dhufa. Eessa keessa sun seennu manage device kan jedhu keessa seenna. Manage device kan jedhu keessa devices kan jedhu keessa seenna. Amma akkamitti goone iimoon kiyya onlaayinii jira. Akkamitti onlaayinii jira? Amma onlaayinii kana namni biraan seenne namni iimoon kiyya hin hatamne jecha. Iimoon kiyya hin hatamne garuu ufumaa seenee jira. Jawaaluma tanaa moobaayiluma tanaan seenee iimoo beektaa gabbuusee kan maan seene maaliif isin barsiisuuf isin mul'isuuf jecha jechaadha. Amma akkanatti dhufaa jechaadha. SM A20 fi SM akkasuma A20 dha. Lachuu onlaayinii jira. Sunis onlaayinii jira. Kunis onlaayinii jira jecha amma keessa jira itti fayyadamu jira. Kana akkanatti isin dhufaa yoo iimoon keessan hatamee jiraate yoo jawaala biraatiin yookaan samsangii biraatiin aayifoonii fedhen hatame ni barraa'a jechaadha. Maqaan jawaala sanii jawaala irratti hatame ni barraa'a jechaadha. Kanaafuu akkana beeytan hatamuu isaa. Yoo ammoo hin hatamin tokkochuma tura. Fakkeenyaaf amma kiyya iimoon osoo bakka biraatti lakkoofsa iimoon kiyya kanaan hin banamin ka ta'u taatee fi tokkumaan dhufaa. Galaxy A20 jedhee dhufa. A20 jedhee dhufa. Garuu waan hatamee jiruuf Galaxy A20 jalattis Galaxy A20 maaliif iimoo lamaan fayyadamaa jira. Yoo iimoo biraatiin fayyadames akkasuma yoo jawaala biraatiin fayyadamaa jiraatanis jawaala maqaa dhahatee akkasii adda baafatan. Yoo hatamee isa biraatu taate akkasii adda beekuu dandeessan jecha. Kuni garuu ammoo waan jawaaluma kanaan fayyadamu jiruuf maqama saniin jira jecha. Kanaafuu amma akkamitti ofirraa baasna kan jedhu ni ilaalla. Eessa tuina online iimoo kuma online kan jedhu tokko keessa tuina keessan osoo hin taane kan nama biraasan garuu kiyya ammoo tokkuma waan ta'eef an tokkuma tuqa keessa akkana dhufu dhugaa isa gadduuku akkama amma eessa tuina akkana deemnee jireenya amma jireenya akkamii nama sabira
badeetiin jira. Awwaala immoo banameetiin jira lakkoofsuma kanaan. Irraa kuteetiin jira. Isinis akka telefoona qabdanii telefoona deemanii eegalaa jirutti meeshanii kan abdiin qabaa irraa chaayinaan biyya sabiskiraayib